If gadi kaate sabboontu Oromoo isheen yommuu kootiin isheen yommuu kootiin afaan ishee miidhaga oggusheen hasooftu Oromummaa isheetti yommuu itti boontu baay'een ishee jaalle darani jaallata hamtuunni darani jaallata hamtuunni. Anaafuu lagaan jaalala bifaa fi bareedinaa hundumayyuu caala akkan ishee jaallu kan na godhee keessa Oromummaa isheetti hankanuman ibsa. Sabboontu Oromoo jaalalleetoo faayaa amansiin argatiin naaf ta'in nagayaan. Sabboontu Oromoo jaalalleetoo faayaa amansiin argatiin naaf ta'in nagayaan. Sadeetaan argee yommuu irreeffattu uumaa ishee kadhattee ogguu isheen deebitu.